Tole hunda dursee nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Hordoftoota TV fayyinaa mara keessan bakka jirtanii biyya jirtanitti nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u jecha guyyaa har'aa sagalee Waaqayyoo isinitti dubbachuudhaaf fuula keessan dura taa'een jira. Kanaaf namni hundumtu sagantaa kana amma dhumaatti akkasin dhaggeeffattan akkasin hordoftan waamicha guddaan isinii godha. Guyyaa har'aa sagalee Waaqayyoo keessaa gabaabaatti kan olii wajjin ilaallu Wangeela Maatiyos boqonnaa 6 lakkoofsa 14 ka'umsa godhannee walii wajjiniin ilaalla. Nan dubbisa Maatiyos boqonnaa 6 lakkoofsa 14. Namootaaf irra darba isaanii yoo dhiiftaniif abbaan keessan inni waaqarraa immoo isiniif hin dhiisa. Ameen. Sagalee kana Waaqa kan dubbatuuf Waaqayyoon hin kadhanna. Abbaa gaarummaan guutuu ati Waaqayyoodha. Kaleessas arras boris bara baraan ati Waaqayyoodha. Galanni siif haa ta'u. Kunoo ammas sagalee kee dhaga'uudhaaf sagalee kee dubbachuudhaaf fuula kee dura jirra. Yoo ati nu gargaarte malee yoo ati dubbatte malee hin danda'amu. Shaakala ofiif dandeettii ofiin hin danda'amu. Kanaaf amma sa'aatii kana ergaa kee ati dubbadhu. Sagaleen kee kan dubbatamneef gaafa hundumaa mormii kan godhu biyya lafaa kanarraa hin hamaan sun hafuurri hamaan sun maqaa Yesuus Kiristoosiin kan rukutame haa ta'u humna du'ee du'aa ka'u Yesuusiin ameen. Mata duree dhiifama godhi siif dhiifamaa mata duree jedhuun isinitti dubbachuu barbaada. Dhiifamaa godhi siif dhiifamaa kan jedhu walii wajjin ilaalla. Kutaan amma dubbise kana keessatti Wangeela Maatiyos boqonnaa 6 lakkoofsa 14 kan irratti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkana jedha ture. Namootaaf irra darba isaanii yoo dhiiftaniif abbaan keessan inni waaqarraa immoo isiniif hin dhiisaa jedha. Egaa waa'ee dhiifamaa kana gaafa dubbannu dhiifama eenyu jalqabee dhiifama eenyutu fidee isa jedhurraa kaanee ilaaluun gaarii ta'a. Dhiifamaaf addunyaa kana irratti kan argame gooftaan keenya Yesuus Kiristoos mataa isaati. Waggoota 2000 dura addunyaa kana irratti addunyaa yakkaa badiif dadhabina guddaan guutte kana dhiifama fuudhee araara fuudhee gara addunyaa kanaa kan dhufe gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Sagalee Waaqayyoo keessatti karaa adda addaatiin dhaga'aa turree argaa turree addunyaa kana irratti waggaa 2000 dura dhiifama kan jalqabe dhiisuun kan dhufe irra darba namaa dhiisuun kan dhufe gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Kakuu moofaa keessatti seeronni adda addaa karaa adda addaan Waaqayyoon namootatti dubbachaa ture. Seeronni yeroo sana kennaman yoo namni nama rukutee gatii masaatu baafama. Yoo ilkaan cabsee gatii masaati. Wanti hundumtuu akkasitti hin deddeebi'aa ture. Kun hundumtuu fayyina gaafa ta'uu dadhabuu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ofii isaatii dhiifama gochuudhaan namootaaf dhiifama gochuudhaaf addunyaa irratti dhufee argame. Kanaaf dhiifama erga jalqabee raawwatee booddee namni isa laalee dhiisuu akka danda'u namni isa laalee dhiifama gochuu akka danda'uuf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhiisaa dhufe. Fakkeenya macaafa qulqulluu keessaa waan baay'ee ilaaluu dandeenya. Dubartiin ejjerratti qabamtee akka seera duraatitti akka seera kakuu moofaatitti namni tokko yoo ejjerratti argame kan rukutame kan yeroodhuma sanatti du'u ture. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos immoo dhiiseef. Gaafa dhiisu maal godhe ejja keetti uffee jedhee utuu hin taane hin dhiiseef lammatatti hin deebiin jedhee akeekkachiisa kenneef. Kanaaf guyyaa har'aan kan sitti dubbachuu barbaadu obboloota koo bakka teessan sagalee kana dhaggeeffachaa kan jirtan waa'ee dhiifamaa sitti dubbachuu barbaadu. Dhiisuu danda'uutu nurra jira. Sababii nu dhiifnuu fi dhiifama argachuudhaaf Waaqayyo biraa dhiifama argachuudhaaf Waaqayyo kana biraa haraara argachuudhaaf nuyi asii maal gochuu danda'uutu nurra jira dhiisuutu nurra jira. Akkamittiin dhiifna tarii biyya lafaa kana keessa yeroo jiraannu ati nama anillee namaadha. Hundumti keenya nama taane amma jirru kana keessatti namni nama miidhuu danda'a. Obboleessi kee si miidhuu danda'a. Namni ati beektu si miidhuu danda'a. Nama ati hin beekne si miidhuu danda'a. Yoonni si miidhee utuu gatiitti hin qabatin utuu seeratti dhiyeessitee kan harkatti gochuun qaba jettee utuu boolla du'aatti hin galchin dura maal gochuudhaaf waan inni sirratti dalage waan inni sii godhe sana maal gochuudha irraanfattee dhiisuu jechuudha. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kutaa kana keessatti maal jedha namootaaf irra darba isaanii yoo dhiiftan abbaan keessan inni waaqarraa immoo isiniif dhiisa. Isin yoo maal gootan yoo dhiiftan eenyuuf namootaaf yoo dhiiftan jedhe. Amma bara kana keessa jiru kana keessatti namoonni waa'ee dhiifamaa kanaa baay'een jaallatan lallaba godhee darbuun nurra hin jiru. Sagaleen amma sitti dubbadhu kana lallaba goonee darbuun nurra hin jiru. Dhiisuu danda'uutu nurra jira. Sababiin isaa maaliif dhiifna? Kiristoosiin hin jaallanna yoo ta'e, Kiristoosiin hin waaqessina yoo ta'e, Waaqayyoon hin jaallanna yoo ta'e maal gochuu dhiifama gochuu danda'uutu nurra jira. Eewuuf immoo dhiifna isa jedhuuf nama nu miidheef dhiifna, nama nutti darbeef dhiifna, nama nu arrabseef dhiifna, nama nu loleef dhiifna. Kana hundumaa kan jaallatu maalidha? Waaqayyoota ofii isaatii kutaa kana keessatti karaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ofii isaatii maal jedha? Dhiisaa fi ani isiniifan dhiisaadha. Boleessa koo boleettii koo dhiiste
waatu sii dhiifama. Amma sa'aatii amma sagalee kana dhageessu tarii dubbii qabdee jirta ta'a, tarii namaa wal loltee jirta ta'a, tarii maatii kee jirtu keessatti loltee jirta ta'a, tarii waldaa keessa jirtu kana keessatti namoota wajjin walitti buutee jirta ta'a, tarii biyya keessatti namaa wajjin walitti buutee jirta ta'a. Ani dhaamsan sii qaba obboleessa obboleettii koo dhaamsan sii qaba. Dhiisi siif dhiifama. Dhiifama godhi atamma. Gaafa tasii dhiiftu eebba ofirratti banta. Gaafa ofirratti dhiibbu gaafa namootaaf dhiifama gootu gaafa araara buuftu waaqarraa araara argatta. Waaqarraa eebba argatta. Waaqarraa jireenya hin dabarre argatta. Kutaan amma dubbachaa jiru kana keessatti yoo dhiifte siif dhiifama. Yoo dhiifte garuu siif hin dhiifamu abbaan kee iyyuu siin dhiisu jedhaan. Kanaaf atamma mana kee araara barbaadda, jireenya kee araara barbaadda dhiifama godhi. Namooti baay'een akkana godhu. Si'a tokko tokko nama lolu, nama komatu. Nama komatanii garaa isaanii keessa kaa'atu. Qoy baran beekanii ol kaa'u. Ani waan tokko sitti dubbadha. Jibba garaa kee keessan kaa'in. Aarii garaa kee keessan kaa'in of keessaa baasi. Dhiifama godhi. Yoo dhiifte Waaqayyo sii dhiisa. Yoo dhiifte karaa eebbaa ofirratti bante. Namni dhiisu milkaa'insa qaba jireenya isaa keessatti. Namni dhiisu eebba qaba bara isaa keessatti. Gaa'ila isaa keessatti milkaa'insa qaba. Hojii isaa keessatti milkaa'insa qaba. Kaayyoo qabdaa? Mul'ata qabdaa? Mul'ati kee guddaadhaa? Kottu. Mul'ata kee guddaa bira ga'uudhaaf, kaayyoo kee guddaa bira ga'uudhaaf dhiifama godhi. Galma yaadde keessa. Fakkeenya siin jedha. Atamma nama tokko hojii walitti buutee haa jennu. Nama tokko hojii wal loltee jirta haa jennu. Nama waliin loltee jirtu kana keessatti yoo amma dhiifama gootaat gatiin irratti baasuun qaba. Waan an godhuun qaba. Karaa seeraas haa ta'u, humnaanis haa ta'u, waan an godhuun qaba jettee ati yoo sagantaa baafte mul'ata toggaa dheeraa qabdutu karaa si alaa buleessa koo mul'ati kee ka galma ga'uudhaaf jireenya bara baraa argachuudhaaf lafa irratti milkaa'uudhaaf maal gochuu irra jira dhiifama gochuu irra jira yoo dhiifte siif dhiifama yoo dhiifama goote Waaqayyo sii dhiisa Waaqayyo mana keef dhiisa jireenya keetiif dhiisa fakkeenya sagalee Waaqayyo keessaa wangeelaa Yohaannis boqonnaa 18 lakkoofsa 14 irratti ilaaltan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waa'ee dhiifamaan sitti hima. Gooftaan Yesuus Kiristoos yeroo inni itti qabamuudhaaf jedhe keessatti warra Yesuus Kiristoos qabuudhaaf dhiyaatan kana keessatti namni tokko nama Maalkoos jedhu ture. Namni Maalkoos jedhamu kun warra gooftaa qabuudhaaf dhiyaatan keessaa tokko ture. Garbicha warra lubootaa ture. Warra lubootaaf hojjeta ture. Gurmuu sana keessatti argamee ture. Achumatti gaafa argu Phexroosiin maal godhe billaa luqqifatee gurra irraa kute. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhiifama argisiise kutaa sana keessatti Phexroos gaafa inni billaa luqqisee gurra isaa irraa kutu maaf akkana goota? Dhiisi billaa kee mannee keessaatti deebisee. Wangeela Lukaas boqonnaa 22 lakkoofsa 49 kaaftanii 52 illee argachuu dandeessu. Gurbaan tokko billaa qaba ture billaa fuudhee gurra namichaa irraa kuteedha. Yesuus Kiristoos immoo gurra citaa kana deebisee suphee. Gaarii goote na biraa qabda. Phexroos na biraa qabda. Baga rukutte hin jenne. Waan sitti maa dhaggeeffadhu. Jal'ina irra keessa jirtu kana keessaa ba'uus irra jira. Dhiifama godhu jettee kan nama tuffattee dubbiitti fufte. Adagaa mana keetti hin fidin rakkina nama keetti hin fidin dhiifama godhi. Yooti dhiiftu Waaqayyo sii dhiisa. Billaa kanaan kutuun qaba meeshaa kanaan akka gochuun qaba jettee murtoo biraatti hin adeemin. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos deebisee fayyise. Argitanii gooftaan dhiifamaan dhufe. Gooftaan araaraan dhufe. Gooftaan jaalalaan dhufe. Addunyaa kanarraa maqaa waaqa kanaa waamta yoo ta'e maqaa gooftaa kanaa hin waamta ta'e dhugumaan Yesuus Kiristoos hin jaallatta yoo ta'e dhiifama godhi. Araara buusi. Eessaa barte lakkisaa waan akkasii dhiisaa jedhe gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Namni addunyaa kana keessa jirtan Yesuus Kiristoosiin dhugumaan fayyisaa lubbuu ofii keessanii godhattanii dhugumaan isaan tajaajilamtu yoo taatan dhugumaan isa dhaggeeffattu yoo taatan dhugumaan isa barsiiftu yoo taatan inni gaafa dhufe billaadhaan morma namaa kutaan dhumne inni gaafa dhufe ajjeesaan dhumne inni gaafa dhufe arrabsaan dhumne inni gaafa dhufe dhiifamaan dhufe inni gaafa dhufe jaalalaan dhufe garraamummaan dhufe obsaan dhufe. Kanaaf bara jirtu kana keessatti Yesuus Kiristoosin amma namni hundumtuu waama. Namni gabaa keessa deemu waama. Namni waldaa kiristaanaa dhaqu waama. Namni waltajjiirra taa'ee maqaa Waaqayyoo waama. Iddoo garaagaraa taa'ee waama. Maqaa Waaqayyoo waamtee gadi baatee gatii baasuudhaaf ijaa baasuudhaaf dawoon barbaadin dhiifama godhi. Ani Yesuus Kiristoosin amaneera. Isan qaba. Isa waaqeffadha. Ani kan saati jettee kan dubbattu. An dhaamsan siin qabu yoo jiraate dhiisi. Namaaf dhiisi. Obboleessa keetiif dhiisi. Obboleessittii keetiif dhiisi. Waaqayyo siif dhiisa. Badii keessana sii dhiisa Waaqayyo. Daddarba keessana sii dhiisa Waaqayyo. Kanaaf dhiifama godhi. Hin dhiisu ani ittan fufa kan jettu yoo jiraatte immoo
tokko waan sitti maa dhaggeeffadhu jireenya bara baraa keessaa irratta hin dhiisuun dhiisuun qabu gatii baasuun qaba gaafa jettu yoo jiraatte jireenya bara baraa keessaa irratta jireenya bara baraa keessaa irrachuun qaaniidha obboleessa ko jireenya bara baraa keessaa irrachuun salphina obboleettii ko inni kabiraan immoo inni lammaffaan tokkoffaa jireenya bara baraa keessaa irrata namni hin dhiisuun ani waan yaadeen galmaangaa hamman kana galmaangaa dhutti inni sabbaan jireenya bara baraa keessaa irrata inni lammaffaan immoo kaayyoo kee karaattafa waan tokko sitti maa dhaggeeffadhu hin dhiisotte rukutuun qaba ajjeesuun qabatta miti mana hidhaa waggaa tokko waggaa lama waggaa sadii murii guutuu galtee mul'ati kee karaattafa abdii kee karaattafa kana lamaan irraa of eeggadhu inni kabiraan itti aansee immoo addunyaa kanarraa hin dhiisoon itti kan itti bootoo jiraate bara baraan dhiphina qaba bara baraan salphina qaba salphina bara baraa keessa jiraachuu mannaa har'a dhiisii obboleessa kee wajjin nagaa jiraadhu har'a dhiisii obboleettii keetii wajjin nagaa jiraadhu dhiifama godhi lafa sagaleen kun itti dhaga'amu hundumaatti sagalee kana kan dhageessan tarii namaa walitti buutanii kan jirtan akkasin dhiifama namootaaf gootan nan barbaada dhiifama gaafan jedhanii namaa gadi waan taateef dhiifama goota miti waan hin baranneef dhiifama goota miti waan hin baratteefis dhiifama goota miti sagalee waaqayyootu dhiifama sirraa barbaada sagalee waaqayyoota akka dhiiftu barbaada dhiifama keessa jireenyatu jira dhiifama keessa nageenyatu jira dhiifama keessa boqonnaatu jira argitanii namni gaafa dubbiitti seenu boqonnaan qabu rafeen bulu akkamitti han balleessan waan sitti maa dhaggeeffadhu namni garaansaa dhiifama gochuu qabu mee namni garaansaa dhiifama gochuu beeku gaafa hundumaa tasgabbaadha nagaa qaba akkana jedhamee Qolaasaayis boqonnaa 3 lakkoofsa 12 nan dubbisa ergaa Phaawulos warra Qolaasaayisiif barreesse boqonnaa 3 lakkoofsa 12 nan dubbisa kutaa kana keessatti akkana jedha sagalee waaqayyo Qolaasaayis 3 lakkoofsa 13 kaasee nan dubbisa waliif danda'a namni tokko isa kaayyoo komate waliif dhiisaa gooftaan akkuma isiniif dhiise isin immoo waliif dhiisaa ameen akkana jedha kutaa kana keessatti maal godhaa waliif danda'a namni tokko isa kaayyoo komate waliif dhiisaa Phaawulos akkana jedha warra Qolaasaayisiidhaan waliif danda'a isin yoo tarii isin gidduu wal kumeen jiraate illee maal godhaa waliif dhiisaa dafi dhiisa obboleessa ko dhiisi gooftaan akkuma isiniif dhiise dhiisaa isinillee waliif dhiisaa siif waan baay'ee dhiiseem gooftaan maatii keessaniif waan baay'ee dhiiseem waan ati itti gaafatamu malaa waan baay'ee sii dhiiseem waaqayyo kanaaf hin dhiisottee olii gadi fiigaa kan jirtu dhiisuun qabu jettee gurmuu ijaaraa kan jirtu dhiisuun qabu jettee qomoo ijaaraa kan jirtu dhiisuun qabu jettee biyya ijaaraa kan jirtu kottu dhiisi waaqayyo sii dhiiseeraasi waan sii dhiise qaba kanaaf Phaawulos warra Qolaasaayisiin maal godha isin waliif danda'uutu nurra jira yeroo ammaa kana yoo ilaaltan namoonni keenya waliif hin danda'an irra walii darbuu hin danda'an walii obsuu hin danda'an walii dhiisuu hin danda'an kana naan jedhee akkamittan dhiisaa jecha akkasii naan jedhe jechanii naan jedhe jecha ulfaataadhaaf akkamittan nama kee jiraadhaa waan sitti maa dhaggeeffadhu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jecha addunyaa kana irratti ittiin jedhame hundumaa danda'e bira darbe dhiisee bira darbe harrabsameera gooftaan keenya Yesuus Kiristoos seexana qabda ittiin jedhaniiru ati hafuura goyoomsaa baattee deemta ittiin jedhaniiru humna beelzebuultu si keessa jira ittiin jedhe hundumaa dhiise hin danda'em maaf dhiise gooftaa Yesuus akka injifatu waan beeku akka moo waan beekuuf moo barbaaddaa injifachuu barbaaddaa addunyaa kana keessa jirtu kana keessa kottu gaa dhiisi Yesuus Kiristoosiin har'a ana isa maneen jira isa abdadheen jira inni humna kooti jireenya kooti fayyisaa lubbuu ofii koo godhadheera jettee ka fudhattee jirtu yoo jiraatte kottu dhiisi har'a inni dhiise gaafa sana gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waggaa 33 walakkaa yeroo addunyaa kanarra ture utuu jechoota kana hundumaa hin dandeenye ta'e dhumarratti maal ta'a jettanii yaadu inni garuu waan hundumaa danda'e gaaf tokko garuu addunyaa gadi qabuu hin dandeenye dhumarratti arrabsaniis sobaniis hin dandeenye gaafa guyyaan ga'e addunyaa amma keessa jirtu kana mo'achuudhaaf maal gochuus irra jira gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin giddu galeessa godhatte isarraa barte isa hubatte isa fudhatte dhiisuus irra jira dhiisee argisiise isatu gaafa inni fayyisu arra fayyisuun hin toodhanii tuffatu fayyina inni geggeessu hin tuffatu waan inni godhu hundumaan tuffatu waan ati gootu kun sirrii miti ati ofii keetiif dhugaa baatatti ati waaqayyoon arrabsite ittiin jedhu inni garuu sagantaa addaa qabatee dhufe sagantaan inni qabatee dhufe tokkoof tokko ilmaan namootaa kanaaf dhiisee gara fayyinaatitti fiduudha utuu arrabsamuu fannoo irratti illee gaafa ol ba'e warri kaan hin kabalu warri kaan itti tufu warri kaan jecha ittiin jedhu warri kaan hin horaan hunduma isaan danda'e waan gochaa jirani hin beekanii dhiisiife kanaaf ati illee dhiisiifar
dhaamsan sii qabu warra dhiifama godhi waaqayyo waa sii dhiisa dhiifama godhi nagaa buusi dubbii qabsiisuudhaaf olii gadi hin fiigin biyya keessatti ibidda qabsiisuudhaaf siyaasuma addunyaa kana keessa jirtu kana keessatti illee biyyuma keessa jirtu kanatti ibidda qabsiisuudhaaf dubbii qabsiisuudhaaf olii gadi hin fiigin kottumee nagaa buusuudhaaf fiigi biyyicha keessa karaatti nagaa buuftu karaatti dhiifami ta'u karaatti namoota ol danda'an haala mijeessi sagaleen kun dhiifama godhaa siniif dhiifamaadha addunyaa kanarraa karaa qajeelaaf karaa sirrii kan barsiisu kan akka macaafa qulqulluu kanaa tokko iyyuu hin jiru kanaaf inni immoo barsiisaa sirriidha kanaaf inni immoo gorsaa sirriidha arra baay'een keenya yoo namoonni yeroo namooti wal komatan inni araarsinanii gidduu dhaqan hin barbaadu'an inni ka'ee jilbeenfatee nagaa naa gaafatu inni ka'ee jilbeenfatee dhiifama naafa godhuun jilbeenfannaa hin barbaadin namni dhufee akka jilbeenfatee dhiifama sii godhu hin barbaadin sagalee waaqayyoo dhiifama barbaaduuf dhiifama godhi dhiifama keessa jireenyatu jira dhiifama keessa gammachuutu jira dhiifama keessa abdii guddaatu jira kanaaf Qolaasaayis kana keessatti akka nu waliif dandeenyu akka nu waliif dhiifnu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akka inni nu dhiise isinillee maal godhaa waliif dhiisaa mee Efesoon boqonnaa 4 lakkoofsa 32 dhaqeen dubbisa kutaa kana wajjin kan wal fakkaatu walitti kan toltan garaas kan waliif laaftan ta'a akkuma waaqayyo karaa Kiristoos cubbuu keessanii dhiise akkasuma waliif dhiisaa maal jedha kutaa kana keessatti walitti kan toltan garaas kan waliif laaftan ta'a amma yeroo ammaa kan namni baay'ee garaa walitti jabaateera kootu siyaasa darbuuf jettee garaa jabaattee waliin nyaatini kootu siyaasi kun hin darba siyaasi yeroo amma keessa jiru kun hin darba kootu mee kottaa garaa walitti laafaa mee kottaa wal danda'a mee kottaa waliif dhiisaa mee kottaa waliif obsaa mee kottaa wal danda'a Phaawulos warra Efesooniin maal jedhaa walitti kan toltan ta'a garaas kan waliif laaftan ta'a akkuma waaqayyo karaa Kiristoos cubbuu keessan isiniif dhiise waliif dhiisaa waliif dhiisaa kottu dhiisi dhiifama godhi ani moo'uun qabaa ani milkaa'uun qabaa ani ce'uun qabaa jettee sagantaa kan baaftee jirtu yoo jiraatte amma dhiisi dhugumaan hin ceetaate dhiisi dhugumaan hin milkooftaate dhiisi dhugumaan hin dabartaate dhiifama godhi dhiifama godhi dhiifama jechuun maal jechuudha fakkeenya bara darbee namaa wajjin yookaan guyyaa kaleessaa nama wajjin walitti buute haa jennu jechuudha yookaan waggoota darban dura nama wajjin walitti buute haa jennu jechuudha barreessanii kaa'u namooti baay'een bara akkasii abaloo wajjin walitti bu'ee yeroo akkasii abaloo wajjin walitti bu'ee barreessanii kaa'u kootu barreessitee hin kaa'ini balleessi faayila kee keessaa sana maa wajjin irraanfadhu sababiin isaa maaliif yakka ati goote gooftaan baay'ee isaa irraanfatee balleessee si jaallateem siinu Yesuus Kiristoos jaalalaa gara kee dhufee ati kan kootii jedheem siinuu si waameem siinuu si mararsiifateem badii dhabdee miti kan si jaallate waaqayyo siin badii dhabdee miti waaqayyo siin kan si mararsiifate badii dhabdee miti ati jireenya bara baraatti galte kan siin jedhe badii kee hundumaa sii dhiiseeti jireenyaaf si qopheesse har'a dhiifama gochuu danda'uutu nurra jira dhiifama jechuun faarfannee galuu duwwaa miti dhiifama jechuun lallabnee galuu duwwaa miti asii lallabnee baanee gadi baanee dhiifama gochuudha waan gabaabaan sirriitti dubbadha yeroo tokko maatii abbaa koo namni namaajii walitti bu'anii miidhame irratti ta'e waan tokkon jedhe gaafa sana dhiiga abbaa koo dhangala'u keessa dhaabadheen waan tokkon kadhadhe yaa waaqayyo dhuguma abbaan koo hin du'a yoo ta'eef cubbuun ni qabdu godhe dhiisiif yoommoo akka inni jiraatu barbaadde immoo waan xiqqoo nutti taasisa yaa waaqayyo araara buusiif buloota duukaa jiran immoo gatii baasuudhaaf harka keessan waliin kaasina billaan luqqifatina billaan luqqifachuun du'a jedhee itti dubbadhan ture kan rukutame abbaa kooti kan dhiifama gaafatu anaadha maal jechuun barbaadanii dhiifama gochuu sirra jira abbaa koodhaa haadha koodhaa obboleessa kootii durbii kootii eessuma kootii jecha nuun jedhanii waan nuun jedhetti olii gadi hin fiigin Yesuus Kiristoosiin baay'ee jedhanii Yesuus Kiristoos baay'ee tuffatameera Yesuus Kiristoos baay'ee garafameera hundumaa dhiisuun Yesuus Kiristoos wallaalummaan miti dhiisuun Yesuus Kiristoos ogummaadhaaf dhiisuun Yesuus Kiristoos gowwummaadhaan miti dhiisuun Yesuus Kiristoos hubannaadhaaf har'a dhiifama kan goote hubannaa qabdaat har'a dhiiftee kan bira darbaa jirtu ati beekumsa addaa qabdaat namni si tuffachuu danda'a namni gaafa dhiiftu kun hin naqqaane kunoo muudiin beeku kun hin naqqaane nama naqqaa miti nama hubataa miti ani sittani maal dhageeffa dubbii dhiiftee mana keetti ol deebite jeequmsa keessaa deebite lola keessaa deebite baga sodaattee deebite baga dhiiftee deebite haraaran mana kee irratti ta'aa jira yeroo dhiisaa jirtu nagaan mana kee irratti ta'aa jira fayyinas irratti ta'aa jira jireenya bara baraa mana kee irratti harkisaa jirta haaleluyyaa dhiifama gochaa kan jirtu amma nagaa addaan mana kee irratti ta'aa jira amma sa'aatii kana dhiisaa kan jirtu nagaan sirratti ta'aa jira
Ani dhiisuun qabu kan jette immoo seexanaa joolii galtee dhimma keetiin nagaa dhabaa jirtaati. Abbaan dhiisuudhaan barbaadde ani dhiiseera irraa kaasee kissii kana dhiiseera dookimentii lolaa kana dhiiseera cufeeraan faayila kana cufeera kan jette ani waan sitti maa gammachuun addaa mana keerratti dabaleera. Haleluuyaa. Eebbi addaa sirratti dabaleera. Dhiisuu kan beektu. Dhiifama kan barbaadu, dhiifama kan jaallattu, gaafa hundumaa dhiisi kan jedhu keessa keeti eebbi sirratti dabalaa jira siin. Nageenya sirratti dabalaa, milkaansa sirratti dabalaa jira siin. Haleluuyaa. Kanaaf amma sagalee kanan sitti dubbachaa jiru inni hin dhiisottee fi akka dhiiftuuf inni dhiisaa jirtu immoo eebba sirratti dabalaa jira, nagaa sirratti dabalaa jira. Yoo dhiifteera darbi keessii dhiifama. Hin dhiisootte immoo siin dhiifamu jedhaan. Kanaaf har'a dhiifama walii gochuun nurra jira. Jibbitanii wal jibbitanii gurmuudhaan gareedhaan maatiidhaan naannummaa haala adda addaa keessa galtanii kan baatan kottaa keessaa ba'a. Haala akkasii kana keessaa ba'a. Yesuus Kiristoos gaafa dhufe naannoo tokko dhufe miti. Yesuus Kiristoos gaafa dhufe uumama addunyaa kanaa dhufe dhaloota addunyaa kanarraa dhufe Yesuus Kiristoos. Addunyaa kana guutummaatti dhiifama argisiise. Kanaaf garaan dhiifama jaallatu Waaqayyo si haa eebbisu. Anarra dhiisuun qabattanii maatiin murteessaa jiran gooftaan si haa eebbisu. Waaqayyo si haa eebbisu. Ulfaadhaa kabajamaa. Warri dhiisaa jirtan milkaansi fuuldura jira. Warri dhiifama namaa gochaa. Maal jira Qolaasaayis keessatti inni tokko isa kaan yoo komate wal komachuun ni jira jechuudha karaa biraa. Inni tokko yoo isa kaan komate maal godha waliif dhiisaa waliif dandaa'e. Danitti wal komeen jira yoo wal komattaniitu ta'e yoo wal hubachuun waliif dhiisaa sababii wal komate. Akkana jedha Roomee boqonnaa 13 lakkoofsa 8 irratti illee akkana jedha. Wal jaallachuurraan kan hafe gatii ol dubbifatan tokko illee hin qabaatinaa jedha. Maaliin inni akkana na godhee inni kana na godhee inni kana na godhee jennee amma haasofnurra inni nama akkasiiti inni nama akkasiiti jennee wal kabaju wal jaallachuurraan kan hafe gatii ol dubbifannu akka qabaannu hin barbaadu sagalee Waaqayyo. Maal jechuudha? Gatii ol dubbifatan jechuun qarshii walii dhiqeessee waliin gaafatinaa jechuun miti kun. Namni tokko wal deeggara, tumsa walii godha, yeroo biraa wal gaafachuu danda'a. Isa kana waliin gaafatinii jechuu miti. Garumaa inni inni nama akkasiiti, inni nama akkana godhe, inni nama akkana godhe, kana na godhe jennee qooda yeroo balleessuun maa inni wal jaallachuutu nurra jira. Akkamitti jaallatta nama dadhabinuma isaa wajjin sababiin isaa maaliif Yesuus Kiristoos simaan mee ofii makee ilaalata mee ofii makee madaali manuma kee keessa ati nama miti amma isin nama miti amma teessanii sagalee kana kan hirmaachaa jirtan nama miti mee jireenya keessan madaalaa isinumti mee of ilaalaa jireenya keessan dadhabina hin qabdanii dogoggora hin qabdanii badii hin qabdanii badii makee wajjin si jaallate kanaaf namaaf attamitti hin dhiifta beektaa utuma inni badii qabu utuma inni dadhabina qabu utuma naasaa wallaalu utuma inni jecha balleessuu dhiisiif. Kanaaf waan nama dhibu macaafa Nahimiyaa boqonnaa 9 lakkoofsa 7 irraa leekeedha. Waaqayyo cubbuu namaa dhiisuudhaaf qophaa'aadha jedha. Argitaniittu Waaqayyo cubbuu namaaf dhiisuudhaaf qophaa'aadha jedha. Argitaniittu Waaqayyo hunduu namaaf dhiisuudhaaf qophaa'aadha. Waaqayyo erga amma kana cubbuu namaaf dhiisuudhaaf qophaa'e ati nama taatee addunyaa kana kan jirtu maaf hin dhiiftu? Maaliin mana seeraatti fiidda? Maaf hin dhageessu naannootti yeroo sitti dubbatan waa'ee dhiifamaa isinitti dubbachaa jira. Kanaaf namni hundumtuu garaa dhiifamaa akkasiin qabaattan waamicha. Inni kabiraan tokko yeroon kun yeroo itti baay'ee wal miinu yeroo itti baay'ee wal irratti kaa'an iyyuu miti. Kunoo bara ammaa kana keessatti dhukkubni mata miila hin qabne addunyaa kana xaragaa jira addunyaa kana miidhaa jira. Nuyyuu hin beeknu ofii namni addunyaan garatti gortoo laalti kana keessa nama hin jibbin. Kana keessa balleessuudhaaf ajjeesuudhaaf olii gadi hin fiigin. Ala namaa miidhuudhaaf waan darbuuf jettanii wal ajjeesuudhaaf wal miidhuudhaaf hin qophaa'inaa. Hin darba. Ani waan tokko hin dubbadha. Barri nu keessa jirru kun hin darba. Siyaasi biyya keenyaa kun hin darba. Wanti hundumtuu hin darba. Inni hin dabarre sagalee Waaqayyoo. Lafti kun hin darba. Amma lafa irratti ol lolaa jirtu kun illee hin darba. Lafti waaqni darbuuf jiru garuu sagaleen kun gonkumaa hin darbu jedha. Lafa inni amma irratti wal fixaa jirru kun qabeenyi inni amma irratti ol nyaachaa jiru hundumtuu hin darba. Gaaf tokko jireenya barabaraa keessatti waliijin ol kabanyee jireenya barabaraa keessaa maaddii ulfinaarraa gammachuudhaan ulfinaan hirmaachuudhaan maal gochuudha arra waliif dhiisuutu nurra jira. Qoyi gaaf tokkoon dhiisaa bar tokkoon dhiisaa hin jedhin hin beektu akkaataatti addunyaa kanarraa Waaqayyo si waamu hin beektu. Kanaaf ammuma dhiisi. Sa'aatiin kaatin yeroon kaatin dafii dhiisi. Dhiifama gochuun namaa gad ta'uu miti. Dhiifama gochuun wallaalummaa miti. Dhiifama gochuun sagalee Waaqayyooti. Dhiifama gochuu Waaqayyootu jaallata. Kanaaf har'a akkasin dhiiftaniif akkasin namootaaf dhiiftan waamichan isinii godhaa tarii namaa ajjii wal komattanii namaa ajjii itti buutanii kana duraa garaa keessan keessaa
haariin kan jiru gaddi kan jiru akkasin dhiifama gootan waamicha isinii godhe. Gara dhumaatti jecha tokko dubbadhee tan sagantaa koo gara raawwitti keessa wangeela Maatiyos boqonnaa 5 lakkoofsa 23 kaaftanii ilaaltan maal jedhaa nama ajjoo itti buute yoo jiraatte nama komatte yoo jiraatte aarsaa kee iddoo aarsaatti dhiisii dhaqee araara buusii. Namooti baay'een maal godhu Waaqayyo gatii guddaa na biraa qaba Waaqayyo olmaa guddaa narraa qaba waan an godhuufan qaba waan an baasuun qabaa jedhu garuu nama hin jaallatan. Amma namicha sana wajjin nagaa buusi obboleessa sana wajjin nagaa buusi ollaa kee wajjin nagaa buusi biyyaa wajjin nagaa buusi. Yeroo kana aarsaan ati dhiyeessitullee fuula Waaqa duratti ni fudhatama jechuudha. Warri dhiifama wajjin dhiifama gochuudhaan aarsaa isaanii dhiyeessan aarsaan isaanii hin simatamu. Kani dhiifama utuu hin godhin aarsaa dhiyeessuufuma yeroo balleessu yoo ta'e malee Waaqayyo millateen ilaalu. Kanaaf Waaqayyo aarsaa kee simatu kan barbaadu yoo jiraatte dhiifama akka gootuuf waamichan sinii godhaa. Waaqayyo sinaa eebbisu mee Waaqayyoon hin kadhanna. Abbaa gaarummaan guutuu ati kaleessas arras boris bara baraan Waaqayyoodha galanni siif haa ta'u. Sagalee keetiif ulfaadhu. Bara baraan si haa galatu ergaa itti dubbatteef ulfaadhu. Ilaa amma isa kanaaf si kabajaa sa'aatii kana sagalee kana kan dhaggeeffataa jiran garaan isaanii manni isaanii walitti komatee kan jiru kana keessa akka isaan ba'an nan kadhadhaa. Amma sa'aatii kanaa kaasee garaan dhiifamaa haa ramadamuuf garaan dhiifamaa mana isaanii irratti jireenya irratti haa ergamu. Inni isin jedhee dubbii olii gadi hidhuu kan barbaadu namaaf nama gidduu kan deemu ergamaan seexanaa humna du'ee du'aa Waaqayyo sin haa qabamu. Akkasuma mana isaanii keessaa immoo dhukkubsachaa kan jiran maqaa Yesuus Kiristoos fayyinni irratti ta'u. Sagalee makanaan illee fayyinni mana isaanii keessatti ta'u. Maqaa gooftaa Yesuus waraansi mana isaanii irra kan jiru. Waraansi dhiiga isaa keessa kan jiru. Waraansa sammuu ishee irra kan jiru. Yaa Waaqayyo bifi ishee nyaatamaa kan jiru. Fayyaan ishee nyaatamaa kan jiru. Fayyaan isaa nyaatamaa kan jiru maqaa Yesuus fayyu. Hafayyu maqaa Yesuusiin. Hafayyu maqaa Yesuusiin. Maqaa Yesuus Kiristoos fayyinni irratti ta'u. Nageenyi irratti ta'u. Abdiin irratti kadhadhaa. Abdiin irraa bade mana isaaniitti adeebi'u. Nagaan bade adeebi'u. Eebbi bade adeebi'u. Boqonnaan bade adeebi'u. Fayyaan bade adeebi'u. Maqaa Yesuusiin qaamni ishee gadhumaa kan jiru. Dhukkubaan qabamtee qaamni isaa gadhumaa kan jiru. Qaamamaa kan jiru. Maqaa Yesuus Kiristoos amma yeroo kanaa kaasee qaamni isaa ijaaruu haa jalqabu. Miilli isaa socho'uu kan dide. Harki hojjechuu kan dide. Iji kan dadhabaa jiru. Wal jechuu kan dadhabe. Gajjechuu kan dadhaban. Sochii kan dadhaban. Maqaa Yesuus isaanii hiikeera. Itti bu'eera maqaa Yesuusiin. Itti bu'eera maqaa Yesuusiin. Amma dafa dhibee isaanii qabeera. Maqaa gooftaa Yesuusiin isaan tuqeera. Hiikama maqaa Yesuusiin. Fayyaa maqaa Yesuusiin. Isa mana kee diiguudhaaf bahe. Isa dhala kee dha'uudhaaf bahe. Sakaraa irratti dha'uudhaaf bahe. Balaa hadagaa adda addaatiin. Balaa uumamaatiin. Cabbiidhaan. Bubbeedhaan dha'uudhaaf isa gahe mana kee irraa dha'eera. Amma bara kana bokkaa arfaasaan biyya keenyatti deebi'eera. Bokkaan kun bokkaa nagaa biyya keenya irratti ta'u. Bokkaan kun bokkaa biqilaa gaarii biqilchuu ta'u. Bokkaan kun bokkaa eebbaan irratti ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin biqilaa keenya irratti kan roobullee bokkaa biqilaa gaarii fidee ija gaarii fidee dhufa ta'u. Kan dhaloota fuudhee deemu hin ta'in. Kan biyya balleessitu hin ta'in. Kan qabeenya balleessitu hin ta'in. Bokkaa toora qabatee roobu. Bokkaa yeroo isaa eegee roobu. Bokkaa yeroo isaa eegee caamu nuufa ta'u. Biyya keenya irraa miidhuudhaaf balleessuudhaaf kan socho'u kamiyyuu maqaa Yesuusiin biyya keenya irraa haa qabamu. Balaan uumamaa balaan namtolcheen haa qabamu. Dhibee hamaan kun illee addunyaa kana nyaachaa kan jiru biyya kana nyaachaa kan sodaachaa kan jiru maqaa Yesuusiin haa qabamu. Waan fayyifteef si haa galatu. Nageenyi isiniif haa ta'u. Milkaa waan hojjetteetti milkaa kan nagaddu milkaa'e kan barattu milkaa'e kan qottu milkaa'e maqaa Yesuus Kiristoosiin gaa'ela kee jalqabdee kan silaa diigamu manni kee kan diigamu ammaa kaasee ijaareera eebba keessan deebiseera fayyaa keessan deebiseera maqaa Yesuusiin ameen. Tolee daawwattoota TV ifa fayyinaa mara keessan Waaqayyo isinaa eebbisuu isiniin jedha. Kanuma irratti yaada gabaabaa hanxinnoosee dubbachuu barbaadu. Akkuma beekamu TV'n ifa fayyinaa erga hundaa'ee gara waggaa lamaatti adeemaa jira. Erga hundaa'ee hojii Waaqayyoo hojjechuudhaan namoota gara boqonnaatti gara fayyina bara baraatitti waamuudhaan hojii guddaa hojjechaa jira. Hojjechaas ture jechuudha. Kanaaf namni hundumtuu TV'n kun bu'aan ni buusee argitaniittu mana keessan keessa teessanii utuu ilaaltanii Waaqayyo baay'ee keessan dhukkubarraa isin fayyiseera. Waaqayyo waan mana keessan keessatti waan haaraa hojjetee jira. Isa kanaaf illee namoonni baay'een bilbiltanii Waaqayyo utuu TV fayyinaa ilaalaa jirru nu eebbisee nu milkeesse isin duukaa kadhanne. Kanaaf Waaqayyo isin haa eebbisu itti fufaa jettanii yaada adda addaa nu kennaa turtanii jirtusi. Kanaaf TV'n ifa fayyinaa kun yoo xiqqate erga hundaa'ee waldaa ifa fayyinaa waliin ta'uudhaan lubboota haaraa kumootaan lakkaa'aman gara mootummaa Waaqayyootti afeeree jira jechuudha. Hundumaa kan caalu lubbuun haaraan dhugaa dubbachuudhaaf TV kana ilaalanii namooti musliimallee ta'an amantii adda addaallee hordofanii bilbila kanaan yeroo isaan hojiin keessan gaariidha jabaadhaa jedhanii dhufanii nu biratti amanan iddoo adda addaa dhufanii argaa jirra jechuudha. Iddoo meeqattillee yaanni akkas akkasii yaanni jajjabeessu dhufaa jira.
Kanaaf akkuma beekamu gaa TV'n akkuma beekamu cal jedhee darba miti. Qarshii gaafata. Qabeenya keenya nu gaafata jechuudha. Ji'aan kan inni kaffalamu cal jedhee waggaa lama kanan turre birrii kaffalamaa ture qarshiitu kaffalamaa ture qarshii kan ammoo tumsa keessan waan isin gootaniin kaffalamaa ture irraan kan baate deeggarsi addaa jiraate miti. Kanaaf gara fuulduraatti yeroo akkas waldaan cufamtee bu'aan TV'n kun qabullee amma waldaan yeroo cufamee jiru kana keessatti kunoo mana keessan teessanii walii waaqeffachaa jirtu kunillee bu'aa tokkodha. Akkuma waldaan cufamee utuu TV'n kun illee cufame ta'ee hunduma keenyatti dukkana ta'a garuu amma karaa TV kanaan isinii kadhachuudhaan isin barsiisuudhaan isin tajaajilaa jirra jechuudha. Kanaaf bu'aa guddaa qaba. TV'n kun faayidaa olaanaa qaba ittiin jajjabaachaa jirtu ittiin eebbifamaa jirtu jechuudha. TV'n kun immoo itti fufuudhaa fi maal nu gaafata gara fuulduraatti deeggarsa keessan nu gaafata. Deeggarsa gaafa jennu warra garaan isaanii kennirraa fuudhaa'edha sagalee Waaqayyo. Warra mul'ate kun isinitti tole warra sagaleen karaa kanaa darbu ergaan karaa kanaa darbu mana koo irratti jirama hojjeteera warri itti gammaddan marti keessan TV kana akka tumsitan karaa foddaa televezyiinii keenya irraa akkaawuntii kan cherchii keenya deeggarsa waldaalee irratti gochaa jirtan achumarraa tumsa TVdhaaf jettanii karaa achirraa lakkoofsa herregaa kan cherchii keenyaa yookaan kan waldaa ifa fayyinaa irra jedhurraa galchuu dandeessu. Namni waanuma qabdan akka nu deeggartan jabeessinee isin gaafanna. Inni kun immoo sagalee Waaqayyooti. Wangeelli adeemuudhaaf beekamaadha. Qarshii barbaada. Qabeenya ni barbaada jechuudha. Bilbiltanii waan nu bira dhaabbattan akka nu gaafattan nu immoo yaada jiru isinii ibsaa. Bilbila TV keenya irra jiru isaallee bilbiltanii yaada keessan kennuu dandeessu nu deeggaruu dandeessu. Waan keessa keessan buleen nu bira dhaabbadha. TV'n kun itti fufuu qaba. TV'n kun itti fufu kan jettan deeggarsa keessan akka nu bira dhaabbattan guyyaa tokko lama nu deeggartaniitu hin taane paartinarshiip deeggartoota keenya akka taatan nu bira akka dhaabbattan TV kana bira akka dhaabbattan TV'n kun TV keessanidha kan uummata keenyaadha. Akka nu bira dhaabbattan jajjabeessan isin jenna waan nu tumsitaniif Waaqayyo isinaa eebbisu Waaqayyo bara keessan eebbisu baay'ee isin jaallanna kabajama nagaa Waaqayyo isiniif haa ta'u ulfaadhaa.